Maqaan koo Duulaa Girmaan jedhama. Kanan irraa dhufe tooruma Shawaa Meedaa kanarraati. Wanti nuu ta'e, haadha manaa kootu rakkatti turte, nagaan qabdu, jeeqamti. Sababa sanatti waldaa kana walii dhufuudhaaf yaade gara kana nan beeka, obboleessa koo kanas. Kanaaf jechani waldaa kana, iddoo kana, bakka kana ol dhufee Waaqayyo rakkina keenya hin hiikase jedhu namanee gara waldaa kanaa dhufe. Gaafa dhufne እንደውም karaa nurkaa badee, obboleessa koo Mitikkudha ijoollee bilbilaa turre. Bilbilaan amma gooda sanaatti dhufeetan Waaqayyumatu nu gargaaree iyyaafannee maal jennee ma dhufne malee namni iyyuu nutti himne. Waaqayyo karaa nutti agarsiise, toora kana dhufne. Isa dhufne erga sagantaan dhume boodadha kan biirootti nuu kadhate obboleessi keenya. Biirootti isa nuu kadhatu, ijoollee kee namni guddisu, ormiin guddisu, ijoollee kee ofii keetii guddifatta, nagaan kee hin deebi'a jedheetu Waaqayyoon kadhachaafii ture. Amiin jennee, amiin jennee amantiidhaan amannee gara mana keenyatti galle. Gaafa gallu dhuguma akka namni Waaqayyos dubbate nagaan see deebi'ee fi mataa koo irraa waan ta'etu na caameetti. Mataa koo nagaa ta'e, waan isaan beeku nagaa ta'eera, nagaa argadheera, waan isaan beeku naan jette. Inni nagaa sii kenne Waaqayyo ulfina argatu jedhee Waaqayyoon galateeffannee teenye. Isa booda harma ishee keessaa akka iita wayiitu, akkuma dhagaa wayii jabaataa wayiitu harma ishee keessaa jabaata ture. Borumtaasaa inni harma koo keessaa jabaatu suni ana caalmayyuu warra ollaatti himtee turte gaa, mucaayyuu noosisinii, mucaa xiqqoo qabna, mucaa noosisinii erga akkas ta'e amma jedhamutti gahamee ture. Inni harma koo keessaa sun inni jabaatu sun hin badee naan jette. Mee galateeffadhaaf Waaqayyoon barichaati. Haleluuyaa. Asitti kadhannee gallee gaafa yoomii badde dhiiti sun ishee keessa? Borumtaasaa natti himte, hin jiru, badeeraa naan jette natti himte. Galateeffadhaaf jabeessaati Waaqayyoon. An keessanis dhala keessan, mucaa keessan ormi dhufee hin guddisin. Hin dhiphatti, yeroo hundumaa abdii kutatti, ani baqa duuman qaba, jiraachuu narra jiraatu bakka jetti, waama jira keessatti abdii kutatti, waama tokko abdiin godhattu bakka. Kanaaf jechani mee kottu gara sagantaa kana dhannee hirmanna dheetan giddiittan fidee dhufe. Gaafa sana mataa ijoollee qabannee karaarraa Shawaa Meedaarraa kaanee taaksiidha taaksiitti dabarree akka nama humnaan harkisuttan fidee dhufe. Dhugaa Waaqayyo kan beeku, Waaqayyo immoo rakkina keenya ilaalee erga yeroo sanaatii nagaadha. Isa nagaa dhabdee anallee nagaa na dhowwitee yeroo baay'ee ciqiciqiin garaagaraa illee numa jiraata. Sun hundumti isaa tasgabbaa'ee, isheenis nagaa taate, nagaatu mana keenya jira. Waaqayyoon galateeffadha. Galateeffadhaaf jabeessaati Waaqayyoon. Haleluuyaa. Innaa har'a dhufuu isheen hin dandeenye garuu qaama tokko waan ta'aniif abbaa manaa ishee ergattee egaa sana gatii guddaa kaffaltee dhufte. Har'a garuu Waaqayyo galataaf deebisee dhufe. Gaafa sanas kan nu kadhanne galataaf deebitee dhuftu jennee, kun Waaqayyo galataaf deebisee dhufe. Mee kanaaf galata bareedaa sana. Ilillee guddaa dabalaa galateeffadhaa fi. Haleluuyaa. Maqaan isaa eebbisuu, gammadii fi ijoollee keemaan hin danda'in eebbifamii. Asuma dhabbisatti bakka.